Diinatti amantees nan laattuum ormatti, qaawwaa kun mul'istuum diinatti amantees nan laattuum ormatti, na jiraachistam jireenya raafa. Ashama harka fuunee, akkam jirtanii kabajamtootaa fi jaalatamtoota chaayinaa Ayyaantuu Asallaa jiru yeroo argamtan, nagaan koo bakka jirtanittis naa qaqqabu. Egaa kaarrallee mana hiriyaa tiyyaatan jira. Waa wayitan irratti yaada jechuudha hiriyaatii irratti, inni sunillee maaliin dhugaa naan jettanii prankiin irratti hojjedha jedhee tanan. Mee maal akkanaa deebistu? Guyyaa jalqabaati prankiin kiyya. Egaa kaa prankiin ittuma fufaa, ishii irratti garuu guyyaa jalqabaatan prankii hojjedha dheetiin, inni sunis maalinni? Maal irratti hojjedha waggaa jettanii, obboleessa baratu qabdi jechuudha. Obboleessa quxisuu ishiiti. Ishiin isaaf hangafa jechuudha. Mucaan hin barataa duraanuyyuu nan beeka jechuudha obboleessa ishii. Garuu an akka waan duraan hin beekne yeroo darbe cidha mana isaanii dhaqeetaan ture. Achi jira jechuudha, hin hojjeta. Ani erga gaafa san argeeti onneen keessatti nana'eetoo jira. Obboleessa kee kan naa gaafadhu, baay'een jaaladheen jedha. Mucaan garuu tamaariidha. Yaadatamuu jechuudha. Garuu ani mee akkas jedhee tan prankii irratti hojjedhee tan nafaana tura, mana ishiitan jira. Ishiin immoo kaasala qabsiistee waan ta'e hojjechuu heddii, sin barbaada kottuu kaasala dhiisitii jedheetiniin haasofsiisee jechuudha. Mee waan jettuu fi yaada ishii walumaan dhaggeeffannaa, anuma duuka bu'aa inni isiniin jedha. Waan ta'e wayisitti yaadee sanatti bira dhufeedha. Wanti ani yaadillee xiqqoo ulfaachuun oolu, garuu kophaa kiyyatti ittiin hin rakkadhe. Kophaa kiyyatti baay'een ittiin rakkadhe. Erga samuuna miila darbe cidha mana keessan dhaqeetii keessuma kee deddeebi'aa. Bakka maal akkan jedhee sitti hin beeku ani. Waan ta'eef sitti maafanii garuu tolee naa jettaa? Maalani, wanna sii dhalaa wanna inni jennu hin jira. Wanni sii dhalaa hin jiraani, waan ofeelu ta'e wanna lubbuu. Garuu naaf ayyamamta, dura waadaa naa seeni. Yoo ati waadaa naa seente si ayyamamtuudha naan jette sittan hima, yookaan ofumaa kiyyaaf allaqqoo kiyya irratti baata. Wanta ta'u gizee ta'e hin ta'a, hin ta'a. Silaa wanta hin taane, wanna ani immoo si gargaaruu hin dandeenye yoo ta'e immoo maa gochuu hin danda'u. Jechuun waanuma na gargaaruu dandeessudha. Akkuma nama tokkootitti hiriyaadhaan tiran ibsi. Nama wal gatuu hin dandeenyedha. Nama wal hubatulleedha. Haga tokko na hubattallee jedhee tan sitti fideedha. In ulfaata, garuu ana siif hin caalu kan ulfaatu sunillee. Bakka waa tokko rakkadhe, kanaafuyyuu. Baafadhu qabii, baafachuu dadhabde. Hin beeku, ani maal jedhee akkan baafadhullee hin beeku, natti ulfaate. Garuu immoo dubbachuun dirqama koo natti ta'e. Baafadhu, baafachuu rakkoon qabu. Anan danda'u taana nan beektaatis. Yoomiyyuu wannan si gargaaru ta'uu taanas si gargaara. Wannan immoo si gargaaruu hin dandeenye egaa Waaqayyo si nan gaafatu. Sirriidha, ammaa akkasii ani garuu hin beeku ani. Jechuun na gargaarta eetuma sitti isiin gaachaa jira. Waan baay'ee natti ulfaatedha. Erga gaafa achi qa'ee keessan cidha dhaqeeti hirriba gaarii rafee hin beeku. Baay'ee yaaddaa. Onnee kooti irratti ulfaateera. Bakka hin beeku, ani maal akkan jedhee sitti himullee hin beeku. Baay'ee natti ulfaate. Garuu immoo na hubattaa miti ree garuu? Ani akkuma kaleessatti as ilaala. Bakka waan an godhu hin qabu. Obboleessa kee, brotherii kee, bakka barataa sana. Maqaata. Maal sii godha? Ulfaatee sitti babar. Maal sii godha sila daantamma kana maalaatii hanumaa keetii hojjetaa kan ta'e kan har'a si gargaaruu danda'u malee, daa'ima tanaa jaalattee maal sii godha? Maal sumaafuyyuu anumaa miti, garuu siiyyuu maal sitti fakkaata? Lakki, kaayii na hubadhu kaayii. Jaalalli koo barataadhaan jedhu, barsiisadhaan jedhu, hojjetaadhaan jedhu, kaaniin jedhu. Wuuy! Jaalalli Akkamitti na hubatta? Jaalalli Ani mee akkuma kaleessatti na laaltaa? Mee hin miidhamne, erga gaafa saniitiin miidhamne. Amma miila dabree maal taate dhee si gaafadhe, miidhamuu kee beeka. Miidhamuu kee beeka. Garuu wanta hin taane amma daa'ima ammoo booda maal jedheetu, ani garuu sumaafiyyuu anumaafiyyuu duraan akka obboleettii tokkotti isaanis taana wal si barsiisee waan meeqa taanannoo, daa'imti kun anaa gadiidha, beekta mitiire? Umrii isaatillee beektaa, sadarkaa barumsa isaatillee beektaa. Har'aati hojjettuu taate, har'aati haadha waa meeqaa taate. Akkamitti gaddeetee daa'ima tanaa sumattuu nu dhaga'amu? Ani hin beeku, ani garuu akka na hubatta eta siin gaadhe siin gaachuu baadhe wayyaa tureyyuu. Siin gaachuu baadhe naa wayyaa tureyyuu siin gaachuun koo deebii kana alattaa garuu. Ani maatii bee waa si jaaladhu waan ani si miidhu sin barbaanne waan ta'eef. Jechuun Akkasii immoo nama na jajjabeessitamoo amma na jajjabeessuu qabdamoo? Ani beeku naan jedhee akkamii si waliin jedhu garuu hin beeku. Jechuun akkamitti na jajjabeessine ati jechuun nama jajjabeessuu. Akkatti natti dhaga'ame garuu lolli dhaga'e maaltu itti dhaga'ama? Ani baddaarektu moo kan bilbila isaa naa kenne bakka bilbiluma isaa naa laaddu anuyyuu nan gaafadha. Ani kana silkii isin kennu dhiifa manaa godhiitu isin jaaladha isin kabajaa. Garuu wanti kun ani wanta hin eegamne bakka wantuma nurraa hin eegamnedha dhuga. Har'a akka obboleettii tokkootitti bakka ani isaayyuu bakka bakka ani hin jirretti ati jettee mucaa kana gargaarta kan jedhu abdiin of. Keessatti hojjete malee. Piraankiin kiyya naa tasakka'ee jira. Bakka amma achi hin dhaabbatu piraankiin koo galatoomaa hundi keessanuu isiniin jedha. Hordoftoota keetiin nagaa jedhiini piraankii sirratti hojjedhee jalqabuma. Ishii miti ana ishii maal jedheetin isinitti hima waanuma jaalalaanuyyuu mucaa kana madaalamu miti mucaan baay'ee xiqqaa tokko. Dhugaa dubbachuuf ofiinuu baay'ee mormechuudha. Garuu hojii ejaa ta'e waanan godhu hin qabu. Ijaaf qalbii keessanirraa na hambisaayi. Obboleessi baay'ee xiqqaadha. Kan jaalalaaf jedhameetoo dubbatamuyyuu miti. Garuu dirqama shumarrattan piraankii hojjedha jedhee yaade tanan kana yaade malee jechuudha. Kanaafuyyuu mee hordoftoota kootiin nagaa jedhiini bakka jiranitti. Haa hordoftoota keenya nagaan isiniif haa ta'u isiniin jenna bakka jirtanii kaaba kibba warra jirtan hundumtuu nagaan isiniif haa ta'u isiniin jenna. Waan nu dhaggeeffattan hundumaafuu galatoomadha. Bakka dogoggora keenyattis immoo dhiifama isin gaafanneerraa dhiifama ijaamtuu irraa nu hambisaa isiniin jenna. Ka dhiifama uumaa wanni dogongorte tokko hin jiru dhiifama irraa hafi anatu si naasiseeyyuu. Mee garaa kee keessatti maaltu sitti dhaga'ame ganani mucaa kana jaalala jedheetu waa'ee mucaa kana Karaan sitti dubbata. rifaatu naasudha dhugaa. Hiriyaa akkanaa kan qabaa kan jedhu tokko natti dhaga'ame. Hiriyaan ittiin boontu ka hiriyaan ittiin boontu deebitee obboleessa keettee toggaa gaafattu sanuu kan namaan malle jechuudha. Garuu viidiyoo hojjechuu ejaan qabuufidha piraankii kana irratti hojjedhe jechuudha. Inni nu bira hin jiru malee osoo beektan dhaloota baay'een of eeggannoo godha. Inni ejaa hin jirreef ishii waan taate irratti hojjedhe malee odoo isa ta'ee hin qoruyyuu irratti iyyuu hojjedhe jechuudha. Kanaafuyyuu isheen ejaa hiriyaa kiyya taate fiidhanii hojjedhee galatoomi guddaa isaayi. Teessetillee nu dhaggeeffattee yeroo kee aarsaa gootee teessee na dhaggeeffattee maal taate laata jettee dhiphatteetu jechuudha. Ani gaafa duraatillee beekatumaaf fuula sitti badee piraankis irratti hojjedha jedhee ejaan yaadeef jechuudha. Kanaafuyyuu guyyaa biraatillee viidiyoo biraatiin ishii wajjin walumatti deebinan isiniin jedha. Egaa ka hagasitti isinillee viidiyoo kana like share gochuu hin dagatina warri isinitti tole. Laayikii tuqa warri isinitti hin tolellee immoo hordoftoonni koo baay'ee dhugaa na jajjabeessan isiniin jedha. Viidiyoo biraatti walitti deebina. Egaa ka piraankiin namoota biraati irratti illee hojjechuudhaan murteeffadheetu jira. Ishii irratti shaakale hiriyaatii ejaa taate fuyyuu jechuudha. Kanaafuu namoota biraa irratti illee nan hojjedha. Piraankiin ittuma fufaa. Intarviiwwan illee ni jira. Namoota adda addaa kanan dubbisu aartiiwwan namoota ijoollee faarfattoota wantoota adda addaa nan dhiyeessa qophii adda addaa jechuudha. Isin share godhaatii wal biraan ga'an isiniin jedha. Na jajjabeessaa obboleettii keessanii rakkoo jiru. Saanduqa koomentii jalatti naa barreessan isin jedha. Aga viidiyoo biratti walitti deebinutti. Nagaan nu tura. Baay'ee baay'ee jedhiin. Bye.